አላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ ኢማሙ ሸፈዓ ሚሆንሽ አንድ የለም ከነቢ ሌላ። ኢማሙ ሸለመው ያኔ ጭንቅ ሰዓት ከአላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ። Hamza. Wayya. Ijaan gattaa hime. Hayyee. Hamzaan ashitti ija keessa olaalu kaawwata bara asumatti ofirraa baasa taa'e. Akka nama bara akka nama koddalu gaafa ofirraa baasee doktar maal jechuudha? Kaayiroo taa'ee Dubaayitti kafa. Taa'uu namicha kana wallahi. Kaayiroo taa'ee Dubaay sari. Korbeessu re'ee. Hamzaaf korbeessi re'ee takka. Duuba uumama rabbiiti maal godhaa akka inni. Maa dhiira Waan itti gurguraniif. miliyoona meeqa keessa si maal si maraache akkatti kanumatti dabbama kana laattee kaawwata. Duuba uumama maal godha? Ajaa'iba bara. Osoo mataan Namni ijaarchi malaatan kaawwatu. duruu malaatan hin dhugamu. Waalaikum salaam. Kana bara ka irraa fitee Dubaayitti. Osoo Anis guyyaa tokko. Umriin kee ga'ee sirraa dhume. Anis guyyaa tokko dhala akkaan fedhu kunoo argadhee bakka isinirraa gattaa abartana booda. Yaa Eessaa sila eessaa yoo nu duune sii futee himaa. Jiraa eessa walla. Ara timing, guys. Thank you. Waan barbaadde adabe, waan barbaadde, waan nama azaante. Hamza, adabbii tokkoffaa. Hayyee. Anin kijibe malee, shanaafatuufi malee, aashittiin jaalannee aashittiin tagalalaa fudhette yeroo 10. Ah! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Adabbii lammaffaa, koofiyaa ofirraa fuutee doktora kiyya reefa afaantu na alba'e dhiifama guddaa itti yeroo 10 akkasitti gajjettaaf laal akka isa yeroo 7 dhugachiiftetti. Sadaffaa. Adabbii sadaffaa jechuu, adabbii sadaffaa ka waan takka kadhaan qabne akka isii sodaattee mataa qabattee osoo iyyitu dildila tokko isii bira jira isarraa odoo fiigdu chaarjaa keessan baatee ajmaan hin galtutti cilee fuula kee kana guututti laqaalee filitarii fokkataa ta'e irra keetta. Isillee adabe. Waslaattitti hidhan. Isii dhayu. Tasi danfarte osoo ati. Galaalanii garaa nama nyaatu. Adabbii tokkoffaa akka tanala gara laafoo kiyya malaaxaa kakaarruu qabu araadaa atiin kuni maraataa si dhiisee eenyu Hamza of laata jette yeroo 5. Allahu akbar. Okay? Adabbii lammaffaa, eh? Adabbii lammaffaa jechuun Hamzaa biloo gootetti suuraa doktoraa torbee tokko irra kaa'atta. No, kiyyaa miti, kee haasayat. Maal gootan? Kalaas eega doktora dabarsee naa kenne Hamzaa biloo gootee kakattee jechuu suuraa kiyya profaayilii irra kaa'atta. Eh? Lakka eega doktora naa Akkuma dabarse. Waa takka ciqqabee bula kuna godhe akkuma duraanii goona nuti. Laala kakatteeti akka doktoraati miskiina na seete inni akkanumaan kakattee wallaahi billaahi yoo kijiba rabbi natti argu jette illee qaldiin hin jiru na biratti. Haga torbaan irra. Serious. Haga torbaadha seriousidha kun. Adabbii sadaffaa akka Hamzaa garaan gubatutti jechuu. Amma laal kana sitti jabeessa laal garaan si haa beeku. Akka Hamzaa garaan gubatutti akka dubartii Itoophiyaa sanitti laal shiita dirattee huccuu gara kaattee bilbila fudhattee jechuu akkana ol footti garaa qabattee ah gara laafoo kiyya jedha akka nama ciniinsurra jiru foon diimaa qurxii kiiloo 1 Jaartii baala gee. Goommana gurraacha hidhaa Jaartii takka baala gee kam. Na tajaajila mana jechuudha. keessa deemaa jiru mana keessa deemaa goommana gurraacha hidhaa takka miciqaa gurraacha isallee xiqqoo isii qubaa qonxootii naa fidettee mana keessa deemtee bilbilaan natti haasofta. Eh. Amma isiin yeroo kana siif garaa qabdi jechuudha. Eh. Amma siif garaa qabdi Laa jechuudha. si fila keeti jechuudha. Was laaftaa keetiire hinna. Keetiif natti bilbiltiire yoo jettu sila indee. Ajaa'iba! Akka karoorri keessa kun bareeda. Yalla karoorri keenya bareeda fi fokkotaa dhaare yalla addaa yoo qixaatu. Yalla. Darajaa tana naa kenne maal rakkadhe? Dafi ka Hamza qaxxaame dura habibi. Hamza qaxxaame. Dhugaatte. Yalla. Maal qaxxaama? Mee ani irra naa deebi'a osoo isii kana dhaggeeffadhu lafa isa badee wayi. Tokkoffaa siin jedha. Garaa kiyya. Hawaasni kana bashannanuu guddisna godha wallaahi. Waan malee jettaniiti akka nama garaa qabuu kana jettaniiti waan lafa isa bachiiftan. Aboo irra dawwalanii isa. Laala giddiin qabaatan ofirraa dhayan. Dhiisi. Hin dhaga'u dawwalaa har'aa kana. Ammari wanni dubbiin keessa facaase waan amma garaa sii qabdu seetiin itteeshina keessa galee waan dura naa jettan irraa hambadhe. Hin hinaafta Ayyaa ama dambii Hamza. kee fudhadhu keessi ilaalla. Hamza Laa hin hinaafta. hinaaffaa osoo hin ta'in kaajjarri kun amma laa hinaaffaa osoo hin ta'in gisee takka takka waatu nama dhagama beektaa daktoor jechi akkami beektaa akka nama dur waan akkasii walii fidee ture. Hin jaalatu Foon diimaa murii Namni naaf dubartii jaalatan itti hinaafa. An dhugaa hin hinaafa. Amma yoo isiin isa gubbaa jirtu kanaayyuu gubbaa jiraachuun isii kun waan biroo natti fakkaatan miira keessa galee jira. Akka inni hin jaalanne sumara argi doktor laal. Shuuf. Namni dubartii jaalatu akkamitti hin hinaafne? Ani hinaafan Yoo isiin gubbaa jirtu kana booda kana. Biraa seete gubbaa jiraachuu. Gubbaatti baate. Doktor Xayyibaa namoota siyaadhi. Dhugaa gubadhee jira. Nama ila qaata bitaa mirga fuudhadhaani. Indee akkamitti hin hinaafnani? Hamza qaxxaame dafi. Hin shalaafata. Qaxxaame Hamza kai. Har'a fi gattaa hime. Maal qaxxaamanaa irra deebi'a dhuguma dhugaa dagadde Irra deebi. Awwaa nyaataa jira irra Irra sii deebi. deega rakkoo qabu. Adabbii tokkoffaa koofiyaa ofirraa fuutee ila hin jaalanne kijibee fakkeessee jaaladhee jetta ishii yeroo 10. Ila isiinu waan san wayirraa eegu jirti waan san wayirraa eegu jirti akka san seef gootee teessu laala. Haya itti fufi. Eeka sin jaalattu ka sin dhuguma giddii rakkiftee mucattii chaatiin bootomiin imoon riba dhoggiteetumaan dalagachuuf okee siin jette malee argaa kee hin feetu. Indee nama kaayoo qabu. Feetu ee. Haya. Yeroo itti gumin kaa biroo time is gold itti faranjiin. Hayyee natti Adabbii natti lammaffaa keeppii ofirraa fuutee doktora kiyyaan dhiifamaa hin balleessee waan reef isin jedhan afaan tun alba'ee isin dhuguma ustaaza fi doktora jette yeroo 10 koofii ofirraa fuutee. Haya sadaffaa. Cilee dibatta sadaffaa. Cilee fuula kee kanatti laqaallayxee Osaadha dhugaa rabbii. Let's go. Let's go bro. Maal fudhadha dhiiroo? Dhugaa anu iyyuu malaaxaa aduun goyyuu kana. Inde dhugaa shuuf. Bakka daktoora ol ka'eetuma dhiifama gaafadhu akka reefu sana ol ka'eetuma dhiifama gaafadhu. Koofiyaa fuudhi koofiyaa fuudhi. Kabajaa koofiyaa irraa fuudhi malaataa dhugachiiftee bara. Akka nama taabotaa Xiqqoolee tola kaalee torraan fuudhi la. Wayi nabiyyi wayi arbe maal illee kan koofiyaa irraa fuudhu kabajaa. No, nama guddaa bar nama guddaa. Doktora maal bisi godhe maal? Kabajaan kee jaawar sanuu jala tuqate. Dhibee nagaa gaafatanuu koofiyaa ofirraa fuudhanii bar. Laafa jechuun nama guddaa amma manguddoo gari gari. Waan sheekotaa gormatti hin dubbisaa lagarree. No. Ana adda namarraa adda. Waan lama ofirraa qaba doktoraa fi sheekummallee ofirraa qaba. Ati maaliin isaanii adda inshallah. Amma adabbii kana keessaa kamiin fudhadha boo? Mulloo mee qo'aa marii goona mulloo kamiin fudhadha? Aboon hundi qabannaati namni dalagaa. Hamzaan duruu ligidaa barka ashitti isa fudhate tira isillee. Milikoo daawwanni kun maal harkate? Maaliif miliqama? Yalla Hamza. Ashittiin tagaralaa bootiin jaa. Dhagaye ashitti ani duruu fakkeessee as qabaacidha fakkeessee si jaaladha malee wallaahi sin jaaladhu tagalalaa futte yeroo 10 akkas seeraan sireesi taate habiibi qalliin hin jiru. Duuba ani farrabsuu maaltu fide ree? Ani farrabsuu maaltu fide? Ashittiin tagaralaa bootii yoo jees bareeda. Ani farrabsu. La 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 la. Viidiyoo naa waraabaa ijoollee post godhadhaa. Viidiyoo naa waraabaa. Ani as qabaacidha fakkeessee jedhe itti laal. Indee. Bullootii bakka jennee tuma booda waan goone goona adiis rakkoon qabu. Wanni akka hin jiru jedhe seeraan. Yeroo 10 walirra odoo addaan kun odoo 4 hin fudhanne. Ndee yaa Rabbi darajaa kana naa kennite wallahi. Ijoollee sun Yaariifa jaartiin yaariifa nama waa. Jalsi Jaartiin yaariifa nama waa hunda beeku. Naarsini. Hamza adabbii fudhu. Jedhe. Awwa gaddite osoo isin akka gadditu waan jedhu waan yaafe ijji walii Danda'a. jaate. Jedhe jira. Nunda kanu jedhe. Inja'u bullootii jedhiisi koofiyaan baasa malee si jechan ta'e inja'u dhiisi koofiyaan baasa. Hin gaddin bakka kanarraa hin gaddin. Kaamera tuulladhu. Baas. Hin arganini kaamera Mee tuulladhu. dhuguma dhugaa jaalattaa baase ayyee. Mee dhuguma ashitti dhuguma fuudhuuf onni irraa jaalatte baas dhugaa ati si baafnaniin anillee kun obsii qabee jira dhugaa rabbi gaafsan ምን ላድርግላቸው? ምን ዋን ደስ ይሳል ጀሩ Booniin baasaa miniin baasaa yaafi maas maal. በቃ akka mul'atutti koofiyaan Taakka 2 3. danna sin jenne bannu danna sin jenne yeroo 10 jette sanillee maalidha sina ispoortii dalaguu Aboo namni si bira jiru zambi. Ani bari akka Namni si bira jiru. Awwa ijoollee si bira jirtu duruu na laaltee qofalu jirti dhugu akkami gara laafa. Koofiyaa baase. Durbi ta'inna sila maa dhibee baasatti si qabee sila baasa sitti jiraasi. Maaf Garaa surree hin jenne yaa rabbi surree hin jenne biroo surree hin jenne ani. Koofiyaa jedhe. Koofiyaa baase. Hawa qodaa surree hin jenne. A'uudhu billaahi min shayxaan rajiim. Sila kiyya. Bar daktar waan daktar waan baasuu ni dhaadhii adu. Miliqe kalaas wanni dhugaa rabbi miliqe. Kuni amma ilaallu tuffachuudha dhugaa rabbi serious maal jechuudha. Yaa intalatis narratti hin dabalin. Yaa akhi maali. Haya abara da. Hamza hin shaaffatin dhugaa rabbi shaaffadaa jirta. Mana biiraa jiru banuutu amma. እንዴ ሞመን አልጋ waan jiru bar kilaasii ruubiin jirtu ati amma. Bayi koottafi. لا إله إلا الله بي كود في التري أيه أما دكتورة أرجع جولة وان نقوت سروني وان نقوت لالي بي كود في جي نغرتي أوكي الله كي دكتورة كي يغتين ديو قد إنو غلافتين إلكاتشو تران قد إنو غلافتين دوغا ربي maal gochuu qabna koomantii nu barreessaa gadheen nu galaafatte koomantii nu barreessaa joolle Hin miliqanii. aboo waan jedhu jettee tarte bayi koottuu jedheeni jechuudha gadheen ufii miliqee isillee intalillee hojii miliqxe Deemi suuraa isaa garagalchi arrabsaa buli lamaanuu. Ante screenshot godhi na ergi sharmuuxaan bakka bakka walitti yaateedhaan nama deemu. Wallaahi suuraa jalaa garagalchi xiqqee irraa kaase. Kana kana likkii gadi. Hamza haadha faate sittu kaafachuu dadhabee konkichi haati faate surree irraa baaftee biraa deemte konka yoom kaafatee ni jimaa qamoo malee deem screenshot godhi na ergi amma Hamza. Hamza misile walitti screenshot godhi lachuu na ergi mataa garagalchi na ergi. Amman tan baay konkaa wayii kana. Ciao. An doctor.